Suba kiyya jala jirtan subscribe naa godhuu diddan viidiyoo naan laaltan koomantii naan barreessitan tokkoon keessan yuutuuba kiyya dhaqaadhaa muraa xoroo waan ja'aadhaatii subscribe naa barreessaa waa hunda naa godhaa sheer naa godhaa yuutuuba keessan jala wallaa billaa dhugaan baana taphaa miti Oromoo isin malee nama biraan qabu eenyutu na guddisa Riyoo Shaafii Awwal Aappii Abdee Shaw Abbaa Gadaa Bareentoo karaa Feesbuukaatiin Maamud Aliyyi Jaam Isin ijoolleen hangoonni ijoollonni kun ijoollonni gurguddaan kun dhaqaadhaati yuutuuba kiyya sheer naa godhaa koomantii teessan jala sabskiraabii hoggaa viidiyoo kan lakkisan desiroo boksii jala waan haqaa dhaqaa waan haqaa wallaahi wallaahi dhaqaa yuutuuba kiyya sheer naa godhaa oromoo kunoo porofaayila feesbuuka kiyyaa jala muraasa yeroo waan jee jira yuutuuba kiyya kan dhaqaadhaati dhaqaa sabskiraayib naa godhaa viidiyoo nan kan lakkise viidiyoo 30 130 sabskiraabiin tiyya nama lama dhaqaa sabskiraayib naa godhaa oromoo bilisa daraa oromoo dhaqaa sabskiraayib naa godhaa. Oromoo raqaa subscribe na godhaa Oromoo raqaa subscribe na godhaa Oromoo raqaa na godhaa subscribe na godhaa Oromoo raqaa na godhaa Oromoo na godhaa Oromoo raqaa na godhaa wallahi Oromoo raqaa na godhaa Oromoo jeela keessaa na godhaa Oromoo Oromoo jeela keessaa subscribe na godhaa Oromoo na godhaa raqaadhaa mallattoo yuutuubaa raqaa na godhaa Awwala abbi dhaqi na godhi awwala abbi dhaqi na godhi yaa riyoo shaafi dhaqi na godhi sitti beekin jira yaa riyoo shaafi dhaqi na godhi yuutuuba koomantii naa barreessi. Haadha Oromoo dhaqaa na godha achi jala dhaqaa mallattoo yuutuuba mallattoo tiitookii jala dhaqaa warabbaa dhaqi jala dhaqaa Oromoo na godha dhaqaadha. Oromoo feesbuuka kiyya jala illee kaayetiin jira dhaqaa na godha Oromoo eenyu na guddise Oromoo isin guddise. Oromoo dhaqaa na godha. Oromoo rakaa na godhaa Oromoo rakaa na godhaa wallaahi marra taanii wallaahi marra taanii wallaahi na marra taanii ana maali kalaam siyaasa wallaahi ana laazim guzraas wallaahi billah ana laazim guzraas marra taanii maafi sabkiraay maafi waajita leen ana ma laazim marra laazim guzraas ana guzraas ma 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 arabta ana kalaam kullisee wallaahi Oromoo rakaa na godhaa rakaa sabkiraay chaanela kiyya rakaa sheer sabkiraay na godhaa. Wallahi Oromoo raqaa na godha hay adra rabbiitii mi adoo qosaan ta'initti raqaa naa godha wallahi billah. Yoo isin nan guddifne eenyu na guddisa? Yoo isin sabkiraan naan godhe eenyu naa godha? Wallahi raqaa sabkiraan naa godha Oromoo yoo wal kadhataa oolu raqaa anin kun dalaguutti hin jira waa hunda achirratti. Way nama kaaniifuu nama chaanela banatee wallahi viidiyoo takka lama gallakkise sabkiraabiin isaa sabkiraabii 1000 2000 jirti. Maali viidiyoo 300 gallakkise isinitti illee toluu baatu sabkiraan naa godha aree sabkiraan naa godha na laala aree. Wallahi Oromoo dhaqaa na laalaa please waan akkanaa jedhaa dhiisaa Oromoo dhaqaa na laalaa adoo safaaxaan ta'initti. Wallahi Oromoo numa hoolu guddisu YouTube kana yoo maallaqa illee irra nyaatu dadhabe wallahi saba kiyyaan sagalee ittiin ta'uu hin dadhabu saba kiyyaaf sagalee niin ta'anii wallahi dhaqaa subscribe naa godha adaraa rabbi si Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalattoota idila addunyaa guutuurratti argamtanii chaanelli kun chaanela Muraad Oro waan kan jedhamu chaanela kana laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan nu faana dhaabbadhaa chaanelli kun chaanela keessanii chaanela kana irratti nu hordofuu hin dagatinaa.